kabajam tot hordoftota kenya oso akkacarra paterni yokin tini biblake sentti gotani jirtan kana oso dagattani akkamitti raballefatu dandes isa kana fara furmata salpa akkata itti sinkilikita kan qofa irraballesu dandes chani si dagasisa ega yerobaye biblake kenya akkamu kana ratti paterni pini yokin passwordi ni gora biblake kenya ni bra akkatin faydam ni yokin biblake kenya sekur gora churafi wato takasi ni fayedamna ega gidduman akkacarra oso paterni kenya sana daganne pini sana daganne akkamitti raballesena ega namonni bayen ogesa barbacha demna yeromo ogesa bragenyo kabasi addati satlamna yokin mo ogesu mayudamne yero trakanne bilblake nya paterni sadaganne harkatti qabanne tenyuru jurechura kuni gafina bayeti yokin bayeti wanta kana rakata wante fi harra fulmata salpato ko halma salpara nakata sin application google to ko fedamdani pini yokin paterni yokin password ikesan klikita kan ko fakatira balle sudande sai sitagar sisa ega kuni ogumma nan hunduma fi yutawra nan hundumtu yu ogumma kana qabachu dinqa mala malif gaato gulbula kenya garatti paterni kenya dagachu dande nyawan devi please sakana akko ogumma nan hunduma fu akatawti wanta kana barun isinira e gama ega wanta kana barun af jal qabratti kan gochu qabdan application isinif kai kana link radema bu fadda ega namoni kara facebook ilala jirtan linki gubbar yokin comment ra nergat akkaso namoni kara youtube ilala jirtan ille comment ra yokin mo description ra link san ergatu application kana nibufattu erga application bu fatay dabla ta mo wanti sin barbaachisu emaili bilbila ke sera qabaachura bilbila ke sera irondu mayu emaili qabada google emaili namundu yakabana to chura free kenne ra wante fi emailin free ranan kam yu gmail account qaba banada to bilke sera qabada erga gmail account yokin email account banan tani boda mo password isa irondu mayu hindagatina sana boda emaili ke sana password isa waji yo yada tan jechura patani bilbila ke sani yo dagatani yu bilbila ri ake sani ko fayedam tani yokin computer abbar badani fayedam tani bilbila ke sera patarni sana ballesu yokin passwordi dagatta sana ballesu midandesu ega akatatti ballesu no isin tana ga satu fayante fi application bu fadda erga bu fatta ni boda wali wajin funne video tanuti akata itti fayedam no isin tana gar sisa ambaru mati nadu kabwa jamtot horde of tota kenya ega jalqabratti application itti fayedam sa wali wajila dura link ni sinim kar application bu fadda akkat fayda bata tartiban wajin ilala egar gabu fatan application ci sakana fakata application ya abata google to jite application fayda baye qaba ega fayda sa ke sato qara sin tan gar si sakata ittisin paterni yokin password di bilwa ke sai dagatan ittin baro rande sanje chuda jal qabrat application ni bantu erga bantani bona sit account sin gafata password di fi email ke sa fayda mtani login ti ko chu ni dandesu ega me ani login tan goda sit password di sin gafata email ko already ga shira kenwa sitti saini nan jedani ega itanse hayya mana gafata jechuna sitti hayya mana gafata ega amma asrat bilbila kesan emaili kanatti connect e jiru ni filatto jechuna bilbila fakke insight connect e jiru ni ko asratti ega nan fakke ne bilbila lamma fa kanratti kenwa si paterni ko dagadde atau fakke ne paterni yokin password jechu san dagadde ra isarrain paterni yokin password isana balle su barbaade jechura ega asratti wanti bekobda wanti yom yun daganne bodalle kanan komanne jechura yero hunduma yu bilbila kenyat paterni yokin password yo daganne jechura data kenyi nidamna data damnu wale debine banachu hindande jechura ega isin hal masal paran bilbila hiya kesani ko fayadam tani jechura bilbila kesani ra paterni yokin password dagatan gutu matti balle su nidande su kan isin ra ega email fi password ge sayada chu ko email password ge sayada tani boda already bilbila kana bilbila kesata prehen duran download gura jirta wantef bilbila hiya kesani bra dem tani eriuma bilbila lamma fayo ka bata yokin computer se yo ka bata application kana install go tani chura akwana machine ta garset login go tani duftani she kana ko fatu ko da kinwas sadafara kan jirtu kan kana tutu kinwasit erase device tani ga erase device tani wanti rajru patternin yokin password din nagat irra bada jechura nam already irra balle swani barbanne kana tutu yo kana tutan gutu mat irra bada jechura hal masal pan jechura ega yo fakkenya fogesa ict yokin oges kana jetu bralo dem tan pattern irra balle sura company bilbe sa jetale yo ga fatan data irra bada wante ku seruma pattern ti wante evi kanafiyu ahala kanan har masal banan kiliki ta kitti kana qofan paterni yokin password di kesan irra balle su dandesu please kun ogumma kana nanu dutu qabada application fa yedemna har masal bay rabele su dandesu wante namni kamiyu application abu fadda shakala wanta kana yala garu please asirat of egenno si intimu kana caljettani shakalu jettani kana hintukena malif data kisa sinjala badu danda wante
ega daatan keessan akka hin banne immoo maal gochuu qabdan kan jedhu furmaata hedduu barsiisnee ture armaan dura. Fakkeenyaaf dhaabbata Google kan hojjetu, fakkeenyaaf Google Photo, Google Drive, kanneen Google Keep fayyadamtanii wantoota bilbila keessan akka hundumaa isaanii backup godhachuu qabdu. Yeroo hundumaa please bilbila qafoo kana qofa amantanii daataa keessan achirra qofan kaana interneetirra kaawwadha. Egaa kallattii interneetirra kaawwannu kallattii garaagaraatiin viidiyoo keenya barreeffama garaagaraa appilikeeshinii barsiisnee duubatti deebitanii ilaaluu dandeessu. Fakkeenyaaf footoo keessan. Backup godhachuudhaaf Google Photo application jedhu barsiisnee ture, isa deemtanii Facebook keenya ilaaltanii jechuudha yookiin websaayitii keenya irraa BBC koo keessa deemtanii backup jettanii yookiin Google Photo jettanii search gootanii, Google Drive jettanii search gootanii, Google Contact jettanii wantoota akkasii search gootanii backup godhachuu dandeessu. Daataa keessanii backup erga gootanii boodaa application kana fayyadamuu dandeessu. Kanaafuu ammuma kanarraa jechuudha bilbila keessaa namni bilbila harkaa qabdu kamiyyuu yeroo harkaa qabdu ammoo asitti maal jiru kanatti jechuudha. Tokkoffaa daataa kee baakaappii godhi. Appilikeeshinii bilbila keetirratti buufadhu, imeelii qabaadhu. Sana booda yoomiyyuu bilbilli kee paatarnii paaswordii yoo dagatte haaluma salphaan sagantii tokko keessatti irraa balleessuu dandeessa. Inni biraan immoo bilbila kana yeroo itti irraa balleessan jechuun intarneetti konneetti godha bilbila sana. Intarneetti konneetti yoo gootan qofaa koominikeetisiin godhee bilbila keessa irraa paaswordii yookiin paatarnii balleessuu danda'a waan ta'eef. Egaa kuni ogummaa salphaas itti fakkaatan ogummaa baay'ee guddaadha. Ogummaa bakka maratti argamnedha waan ta'eef itti fayyadamas jechuun barbaada. Barnoonni koo har'aa kana ture barumsi kun yoo siin ture jechuudha. Viidiyoo kana sheer godha namoonni fuula feesbuuk ilaalaa jettan sheer gootan nama baay'ee fayyada. Anaarra yoo xiqqaate guyyummaa kana nama sadii oltu na gaafate namoonni paatarnii isaanii dagatan jechuudha. Kanaaf nama tokko tokkoon adda addaatti gargaaruudha akka kanatti bakka tokkotti yoo barsiise gaarii jedheetan viidiyoo kana isiniif hojjedhe waan ta'eef kanaaf please haaluma salphaadhaan nama maraaf akka ta'utti sheer godha biraan darbina sheer gootan malee. Appilikeeshinii buufadhaa shaakalasiin jechuun barbaada. Egaa ani taarikuun ture barumsa gaarii ture turtii gaarii.